namni tokko nama qaruuxee kan godhu wantoota 13 ni ilaalla jechuudha. Kana wantoonni 13 kun nama kana yeroo itti fayyadame namni kamiyyuu erga dhalateen boodatti wantoonni isarraa eegamu wantoonni fooyyessuun isarra jiru wantoota hedduudha. Namni dhalatee bichaa nama beekumsa guddaa qabu nama beekumsa addaa qabu jedhamee waamamuu hin danda'u jechuudha. Guyyaa keessa nuti barteedha gara guyyaatti oolmaa keenyarraa hoo akkasitti jijjiirama guddaa akka irraa argannu baay'ee barbaachisa jechuudha. Jijjiirama cimaa akka dhufnu dandeettii qaama keenya dandeettii yaaduu keenya dandeettii ilaaluu dandeettii hubachuu keenya kanarratti xiyyeeffannee hojjenna. Wannoo guddaan nuuf qabu tokko lama inni wantoota nama kamiyyuu qaruuxee yookiin immoo nama dandeettii addaa akka qabu isa gochuu danda'u keessaa tokko faarratti yeroo kamiyyuu dubbisuun isarraa eegama jechuudha. Wanta tokko yoo dubbifne informationii yookiin odeeffannoo haaraa tokko arganna jechuudha. Yoo hin dubbifne ta'e odeeffannoo haaraa illee argannu akkuma dursa jiru san bakkuma duraan jiru san jechuudha. Dubbifni baay'ee barbaachisaadha. Sammuu kan qoruu danda'u sammuu kan bal'isuu kan danda'u dandeettii sammuu yaaduu keenya kan cimsuu danda'u keessa isa tokko jechuudha. Dandeettii xiyyeeffannaa keenya cimsuu keessatti illee kan qabu keessa isa tokkodha jechuudha. Dubbisuu yeroo hunda akka lammaffaa irratti immoo sammuu guutuudhaan waan tokko raawwachuu jechuudha. Waan shaakallu tokko sammuu guutuudhaan sammuu yaadni keenya bakka tokko goonee waan san itti amanuudhaan raawwachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Sirnaan gochuun immoo sammuu tasgabbaa'een waan raawwachuu xiyyeeffannaa cimsachuu kanarratti sirriitti hojjechuu akka qabaannu jechuudha. Akka sadaffaatti immoo beekumsa adda addaa beekumsa haaraa beekumsa ogummaa haaraa tokko barachuu jechuudha. Ogummaa haaraa barachuuf wanta kamiyyuu dursa yoo nuti fedhii qabaanne jechuudha. Fedhii yoo qabaanne ta'e baay'ee ulfaata. Fedhii yoo qabaanne garuu wanti hunduu baay'ee salphaadha jechuudha. Kanaaf kana gochuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Akka afuraffaatti immoo yeroo hundumaa sochii qaamaa gochuu. Sochiin qaamaa yogguu goonu qaama keenya bichaan fayyummaa kenna osoo hin taane sammuu keenya qofaa illee akka sammuun keenya dammaqu akka sammuun keenya guddatu akka sammuu keenya sirriitti saffisaan waan barbaachisan nuuf godhu oksijiinii sammuu keenya keessatti illee akka geejjibu gochuu keessatti sochiin qaamaa nu gargaara jechuudha. Kanaaf kan akka dalaayinu jechuudha. Akka shanaffaatti immoo hirriba gahaa yoo raafne wantoonni nurraa barbaachisu sammuun keenya illee tasgabbii akkuma baatiriin yeroo cufee chaarjarii argatu sammuu keenya chaarjarii jira jechuudha. Kanaaf akkas godhuun baay'ee barbaachisaadha. Akka jahaffaatti immoo yeroo kamiyyuu hawaasummaa wajjin wantoota hawaasummaa wajjin wal qabatu baalaansii gochuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Yoo alaan nama biraa waliigaltee hin qabaanne namummaa salphumatti mufatu namummaa xiqquma tuqaa ijji na buruqa jedhu yoo taane keessi keenya illee nageenyaan argatu jechuudha. Kanaaf haala keenya fi keessa keenya sirriitti namoota barbaachisaa jechuudha. Kanaaf kana gochuun baay'eetti barbaachisa jechuudha. Akka torbaffaa irratti yeroo hunda galata gochuu shaakaluun yaadota poozitiivaa irratti xiyyeeffachuu sammuu keenya akka nama gahumsa qabu gonfachuu danda'uu keenya baay'ee nu barbaachisa. Galata waan qabnu waan dhabne dhiibne waan qabnuun galateeffachuun nurra jira jechuudha. Akka saddeettaffaa irratti immoo wanni tokko rakkoon tokko yoo gufuun tokko nu mudate ofitti amanamummaadhaan rakkisa sannan baha nan danda'a jettee cimtee dhaabbattee dubbattee ofii keetiif cimuun baay'ee nurra akka jiru beekaa jechuudha. Akka saddeettaffaa immoo yeroo kamiyyuu dhiibbaan qaamaa yeroo kamiyyuu kan nu dhiphisu kan nu rakkisu kan nu akka nu hin hojjennellee kan nu taasise dhiphina jechuudha. Dhiphinni yeroo kamiyyuu baalaansii madaaluu keessatti sirriitti amanamummaa yoo qabaanne yoo hojjenne sirriitti rakkoo sannan baha jennee ofitti waan nu dhiphisan dandeettii keenya hafuura dheeraa baafachuun wantoota fooyyessuu akka irraatu warra akka kurnaffaa irratti immoo hojii hojii baay'ee ofirraa ittisuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Yookiin immoo maltiitaaksii kan jedhamu asumatti kitaaba dubbisuu asumatti buna danfisuu asumatti nyaata nyaachuu asumatti silkii ilaaluu asumatti waa baay'ee harka keenyaan bakka baay'ee ga'u yaada keenyaan waan tokko hojjennu si'a waan tokko irra turuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha.
Kudha tokkoffaa irratti immoo nyaata sammuu keenya eeguun baay'ee barbaachisaadha. Viitaamin C yookiin viitaamin C, viitaamin B6 kan akka qurxummiiwwan garaagaraatiin fayyadamuun akka nurra jiru baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanneen biroo kana fakkaata jechuudha. Kanaafuu har'aaf kana viidiyoon qabadhe kana fakkaata. Yeroo biraatiif amma deebi'utti nageenyii fi badhaadhinni milkaa'ina isiniif haa ta'u jechuudha. Horaa naa bula.